Akkam nagaa jirtu nagaa keessanii jirtu micaa hojii keenyaadhu abbaa ta'e hojii keenyaadhu abbaa hojii keenyaadhu siinjii abbaa ta'e nu galaaftee madaa nutti kaaftee maaloo abbaa koo maal si goone maa nu galaafatta maal si goone abbaa maal si goone ulfaadhu garuu ulfaadhu sirbi kee bareeda lubbuu nama raasu kunu qalbii nu keessaa fudhattee abbaa tokko tokkirra nu bulchite madaa nutti kaaftee badaa takkaa hooqanneen beenen hooqachiifte abba takkaa kan dhukkubeen beenen dhukkubsifte abba hunduu badaa qabu hooqate hunduu gadi yaafate gaa seefii isaa gadi yaafate kan duraa seefii godhate muruun gadi yaafate gaa abba ulfaadhu waan biraa malas hin jedhu ulfaadhu eessaati garuu eessarraayi qacalee koo ulfaadhu torbee tokko guutuu ifa baaftee een gadda torban tokko hin geenye umne abba ufi garuu eessarraayi ati ulfaadhu atis madaa kee qaba takkittuma nuti gadi kaafteen biitti maraatte kun bututtuu gatta beetti ani kun halkanillee sirbaataan bulu abba halkanillee kun afaaniin hambatu irraafadhe waan ana kaa qabu hundaa ulfaadhu homaan hun gaabbitu faaxee maraatte maammadoon hin boo'a faaxeen hin boochi homaan hun gaabbitu siin jedha galatoon ulfaadhu qajalee oromoo qeeqaa koo maal bakkuma akkeetu maduma nu tuqxe sirbaa miti maduma keenya nu tuqxe edaa hunduu quuqama qaba ani hin gaddallee tuffachamee baay'ee taragaaga'e har'a gadhiise gaanis naa gamteen nan gadi baase gaa abba akkam goonaree biyya walii gale ana bicha tafe ana bicha nan gadi baase har'aanis naa gamteen nan ulfaadhu abbaa kolfaa guddadhu afaan kanaan ilma nagaa intala nagaa ungadhu abba faaxee fi maammadoon gaa jajjabina isinii hawwa jabaadha gadi yaafadha seefii dura sammuu keessa qabdan bunuu gadi yaafadha abba shinti beetiin qulqulleessa mana qulqulleessa samare namittiin toona yaamte gees ani maafan agaare sammaa asitti godhadhe samare malee ni diga garaan akkaman taare nabaasuu citte mana kiyaasatis nabaasuu citte bawuu citte hojii kana isati bawuu citte namittiin kalee sanatti aarte masiyyaa mamaa dhageenya anna rakka ani sammaa asitti godhatan shaashii tan akkanatti itti cufalaan namittiin hoofse sammaa agartu ana maal taate gurri maaltu ta'e namitti akkatan samare hojii keenyaadhu abba ulfaadhu nuu jiraadhu kan biraa nuuf dhibeem faaxes faarsigaa faaxeetu jajjabina gaa maammadoo si jaalachuun jibbinee jibba Ofirraa rabbi sabariinuu kan bitti ijimimmaan ijaa umte ijji huqqattee yaa rabbi nu baas atin micaan biyyan kan mardoon nu baasee sila biyyan micaan biyyan sirba jaalalaaf baase kan mardootiin baafne stop khalaas Astaghfirullah anamma kan baan ittan bilbila naa gamtee Hello how are you company TikTok afai why you problem you no good you why bring this music YouTube their TikTok because girl is cry boyfriend is out down why you problem you problem why bring this dirty music what music is Oromo Ethiopian music Samare is number 1 is TikTok my hair is brown broken now ras broken is cry only cry my iron is carbon now why me no clear more not eating not drink now because boyfriend is problem girlfriend is problem only cry girlish boy why you bring their please not bring their music YouTube in the TikTok Abu Sabrina kan guftaku yalla bye astaghfirullah biana uman ejinu qatte jawadha gabuwa mana sini go are hitano dil Assalamu alaikum sirba yedduu kana jechuudha akka waan sirbi wayita akka dhagaameen beenetti nama biratti jaallatame ittis bohaaramaa ittiinis bohamaa jiru reaction isaa walumaan laalla jechuudha sirbi kun ergaa maalii of keessaa qaba maaliif nama biratti jaallatame jechuu tosoon darbiniin dursa jechuudha walaloo isaa guutuu akkanatti qabadhee isin dhiyeetiin jira iddee tokko illee naqina
jamaree yaa liqqisee ilmoo qananii jamaree yaa bilillee ofiin hawwanii kan argaaf si araadanii kan gurmuuf si barbaadanii dachaadha jechuudha bakka kanatti. Jamaree beekaa akkan si jaalle amma immoo jamaree simboo kan keemmachaa'e namoo imaltuu imaluun dhibee si argee si darbuun cime dachaadha jechuudha bakka kanattis. Si jaallachuun jibbina jibba fedhee jamaree akkan kaleessa ta'een arra sodaadhe malee takkaa lamaa miti koo daddabalee tan cabee irraanfachuu na didee garaa kadhee tan dhabee akkam godhuree jamaree koo ofiin ijibbaadhe sittii qafedhee jamaree koo amanuun sodaadhe dachaadha jechuudha bakka kanattis walaloon kuni. Sirraa hiquuf ati nama namaan adda rabbi faahee sittii hiquuf ana nama namaan sagal mammadaa'e as jidduudha hiramte qalbiin koo. Namni yoomiyyuu waan ofiin barbaade dhabaa fedhus dhiisus waan hireen qabaatte qabaa dachaadha jechuudha bakka kanattis. Wantin oolle waan hin oolle yoomillee yoo waliin nu fedhe waan hin oolle yoo firooma keenya fedhe waan hin oolle fira ta'uun waan hin oolle yoo olii waliin nu fedhe waan hin oolle yoo ormooma keenya fedhes waan hin oolle orma ta'uun waan hin oolle. Rakkoo koo rakkoo gameessa harkaana qabu kan waanan arge naaf hubachuun dhabu sinii galee yoon jaalala jiiles an dhugaan qababee jamaree dawaan dhibee fudhetu natti dibee dabalee akkam godhuree jamaree koo ofan ijibbaadhe dachaadha jechuudha bakka kanatti. Sittii quus waan warri ittiin si jajuun ilaale si hin beekne waan bor ittiin si himuun wallaale tanas taatu sanas taatu takka waan hin oolle wantin oolle waan hin oolle jedha. Kee'ol Nagaasaati sirbi kun haaraadha jechuus haaraa yeroo jalqabaatiif isaaf jechuufis osoo hin taane duraanis sirba tokko kana caaluu fakkaatu gadhiisee naan kana caaluuti jedhame namoonni jala haatanii gadhiisanii. Ergaan kun kan dabarsu jechuudha nama jaallatee dhabee jechuudha wallolee jaalala haaraa jaallachuuf akka dhabee keessaafuu gaa diyaaspooraan kun dhiiras ta'e dubartiis ta'e yeroo 5-6 wal janajjananii wal gubanee yeroo meeqa jaalalaa wal gubanee jarumaaf jechuudha keessa bu'ee sababni ittiin jaallatame tokkoffaan kana jechuudha. Inni lammaffaan ammoo walaloon isaatii fi jeedaloon isaallee baay'ee bareeda. Inni akka sadaffaatti immoo sababa inni jaallatameef kaa'u sirbumti afaan oromootiif sirbi jaalalaa namni ittiin bohaaru erga dhaga'uu dhabne qaata ture. Namni sirba siyaasaa malee jechuudha. Sirba akkana artistoonni oromoo irratti baasuu erga dhiisanii ture. Kanaaf jaallatamee uummata hedduu biratti ittiin bohamaas ittiin